yoo jaarsi biyyaa nu dhiyaataniiru ta'ee meenan laalaas keessatti akka jaarsi biyyaa nu dhiyaatanii obbo Lubeen jirtu jiran jedhe mul'adhu eebba xiqqoo yoo irra nuu buuftan waaqnis nu hubata jedheetuma yaada. Maaliif irra nuu buuftan? Aadaadha. irran buusa gaa erga irra buusette jawweenis irra buuse naan didee taa'e meeqoo akka marga jiidhaa qabannee Oromoo kana eebbifnee dadhabne mee miriindaa ho'inaa fidime lube miriindaa yookaan zayitii ho'inaa fidime zayitii qabadheen eebbisa Oromoon didee bakka marga jiidhaa qabannee eebbifne hin dide qoyne eegmee zayitii ho'in fudhadha yaa rabbi kunoo gaa zayitii qabadheen eebbisa ijoollee kana irra buusinaan jedhanii irran buusa yaada isaanii tokko godhi Oromoo tokkoomsi Oromoo tokkoomsi Oromoo tokkoomsi Oromoo tokkoomsi yaa rabbi tokko nu godhi yaa rabbi Oromiyaa irratti tokko nu godhi yaa rabbi tokko nu godhi ameen jettanii sabaa tokkummaan barbaadaniis yaa rabbi Dookter Milkeessaa eewni gajala kun hunduma isaanii kana yaada isaanii tokko godhi yaa rabbi warra soba hafuura sobaa keessaa hafuu fi rukuti yaa rabbi akka zayitii kanaa godhi olitti biyyeessi ameen jettanii sabaa yaa rabbi Oromoo tokkoomsi bakka amma eebbi nuti eebbisuu qabnu Oromooma tokkoomsiidha isinis rabbi yaada keessana tokkoomsu biyyatti sinaa deebisuu isa biyyatti xiyyaara biyyaasin baaseen biyyatti sinaa deebisuun jedha silaa erga eebbaaf na waamtanii galatoomaa irra buusettan irra buuseera waan keessa koo jirnin irra sinii buuse meetti fufaaga